isinillee soofaa nama lama wal bira baasnee rakkoottame wajjumaan halaaluun isin hanga xumuraatti na hordofaa isinin jedha. Akkuma isin argitan kana soofaan kun soofaa boondiitii irraa dalagamu maashaallah baay'ee bareeda. Nam kudha tokko teessisaa meetiriin isaa meetira sagal jechuudha. Akkuma isin argitan kana carqiin oriijinaal ta'uu fi foorjiidii ta'uu akka beekna hojjettanii viidiyoo kana keessa ni argattan isinin jedha. Warroonni gatii jettan gatii isaa yeroo hundaa inni hima waan ta'eef dhageeffadhaa isinin jedha. Inni jalqabaa kana itti aansee inni lammaffaa kana jechuudha. Soofaan kun fudhatama hedduu qabaatee jira. Sababni isaa inni boondiidii oriijinaalii irraa boondiidii bareeda aftii fi akkasuma carqii oriijinaalii fi muka waanzaa irraa dalagama. Beektiraan isin isaallee kinoo akkana fakkaatti. Kan nama lama wal bira baasee eessa deemaa hojjettan inni kun gara roobee baalee deema jechuudha. Lamaan isaatiyyuu akkasuma maashinoota illee hin qaban jechuudha. Maashina uffata miicuu oovinii waan tokko illee hin qabani. Viidiyoo kee kana hanga xumuraatti saabskiraayib laayik sheer godha hanga xumuraa ilaala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamal kafuun jaallatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Zulaamaa Shoo zirra bakka jirtanitti nagaaf kabajan kenna simbiraa jiraachaa akkuma baratame harallee viidiyoo biraatti walitti deebinee jirra. Akkuma baratame laayik gochuu seenaa sanan jira. Hordoftoota kiyyaa soofaa nama lama wal bira qabadhee isinii dhufee jira. Soofaa nama 11 ol teessisu soofaa haalaan bareedaa ta'ee fi kuwaalitii ta'e jechuudha. Akkasuma boondiidii irraa kan dalagamu haalaan bareedaa akka ta'e carqii fileezarii wal keessa kan dalagame namoonni barbaadan keessa na dubbisaa isinin jedha. Gatiin majlisa akkuma beekamu baay'ee qaala'ee jira. Haa ta'u malee garuu soofaan kun namoota hedduu bira fudhatama gahaa argatee jira jechuudha. Kana isinin jedhu baay'ee jaalatamee jira jechuudha. Argitanii namoonni hedduun irra deddeebiin jiran jechuudha. Warroonni inni kun gatiin nu qaala'ee jettanii kan biraa kan gatiin qannasullee hin jira isallee isiniif kenna jechuudha. Kan nama sagalillee hin jira kan nama torbaallee hin jira jechuudha. Garuu diizaayiniin isaa kanaa miti diizaayiniin isaa garaagara. Abbaan sagalii diizaayiniin isaa kanaa kan ciisan kana hin qabu malee inni biraa ammoo abbaan 11 kun diizaayinii kanaan jechuudha. Gatii isaa warra jettanii gatii isaa hanga xumuraatti viidiyoo kee kana dhageeffadhaa isinin jedha. Gatii osoo hin himin tasaa bira darbee hin beeku guyyaa takkaafillee taanaan isinin jedha. Hordoftoota kiyya akkuma isin argitan kana maashaallah soofaa kenna har'aa kanatti yoo deebine soofaa haalaan bareedaa ta'ee fi soofaa oriijinaalii soofaa kuwaalitii soofaa qulqullina gahaa qabu akkuma isin argitan kana jechuudha. Isinillee na wajjin turaa isinin jira tokko isaatiin isinitti mul'isa. Akkuma isin argitan kana as biratti akkana jira jechuudha. Kenni irraa dalagame carqee fi leezariidha jechuudha. Haalaan bareedee haalaan saddatti jedhee dalagame jira jechuudha. Hordoftoota kiyya akkuma isin argitan kana nam 11 ol teessisa. Manni kiyya saaloonii guddaadha. Hangamtu naagaa akka jettanii fi inni kun meetira sagalii saaloona nama kamiitiifuu baqiidha jechuudha. Saaloona meetira sagal nyaatuu fi gahaadha jechuu barbaada. Saaloona nama hundaarraayyuu hin deema. Manni kiyya hin mattaaramne warra jettan inni kun meetirii hin barbaachisu mana kamirrattuu hin gala. Maashaallah baay'ee bareeda jechuudha. Namoonni barbaadanii koottaa keessaa na dubbisaa isinin jedha. Akkuma baratame meeshaan nu isin idileen meeshaa qulqullina qabuu fi meeshaa kuwaalitii ta'ee fi wanta bareedaa yoo ta'e malee akka isinitti hin faarsine ni beektanii keessumaayyuu jechuudha. Meeshaan keenya meeshaa sirrii qulqullina qabuu fi fudhatama qabu akka ta'e ni beektanii. Dhugaa dubbatanii bakka namatti dhiite buluu wayyaa sobaan galuu irra akkuma isin beektanillee dhugaa fi dhugaa qofa irratti hundoofne waan bareedaa waan oriijinaalii waan kuwaalitii isin qopheessina. Isinillee koottaatii keessan nu dubbisaati ajajadhaa isinin jenna. Biyaasii hojii jechuu baattanillee viidiyoo keetiin akka laallamuuf jecha hiriyoota keessaniif sheer godha. Namoonni isinillee barbaadu baattan namni barbaadu waan jiruuf nama saniif qoqqoodaa isinin jedha. Laayikii tuquun irraa faatina. Akkuma isin argitan kana soofaa akkana bareedu kana obboleettiin teenya dalasiifattee jirti. Gatiin soofaa kana birrii 100 fi 800 ture. Amma garuu 100 fi 1010 baasnee jirra. Akkuma isin beektanii meeshaaleen kamiyyuu meeshaa mana keessa ta'e meeshaan hunduu guyyaa guyyaarraa birrii dabala. Kana isin hunduu namni hunduu ni beeka jechuudha. Guyyaa guyyaarraa akka dabalu namni martuu ni beeka. Warroonni ejjechuu barbaadanii fi warroonni galuu barbaadanii erga bitachuun keessanii isinirraa hin oolle maaliif daftanii hin ajajanne maaliif qabdii hin kennanne maaliif lafarraa harkistanii birrii ofirra dabaltan isin jechuu barbaade. Akkuma isin argitanii irra yoo teettanillee irra taa'umsa isaarrattillee michootii hedduu bareedaa ta'e nama qaba. Boondiidiin jalaan galee akkasuma akka taa'umsa namaatiif michootii qabu akka yookiin gogee nama dhukkubsine ispoonjiin gubbaan darrabama. Maashaallah hedduu bareedaa soofaa boondiidii irraa dalagame gatiin isaallee jiddu galeessa. Kana yoo isin jedhu birri xiqqishu jecha osoo hin taane birriin guddaadha. Haa ta'u malee garuuyyuu akka majlisaatii fi ammaaraacitti isa wayya akkasuma carqiin isa tokkoffaa moo lammaffaa hojjettanii akkana yoo gootan biisa argitanii yoo lammaffaa ta'e karaa tokkochaa yoo tokkoffaa ta'e immoo karaarii lama mul'isa.
akkuma isin argitan kana carqii isaa kanaan beekuu dandeettan jechuudha tokkoffaa ta'uu fi lammaffaa ta'uu isaa akkasuma kan inni irraa dalagame carqii fileezariidha meetirii 9 nama 11 ol teessisa isin jeera akkasuma bootaan kun kan irra ciisan jechuudha kan irra ciisan kun illee nam tokkoof riba nam tokkootiif gahaadha nama qal'aadhaaf jechuudha akkana fakkaata isin jedha hordoftoota kiyya akka jaalattan abdii guddaa isinirraa qaba yoo jaalattan keessan dubbisuu hin raaffatina isin jedha gaaffii qabdaniif koomentii naaf barreessaa wanta isiniif hafidu feetan nuufidi jedha isiniif fida waan ta'eef haasawurratti ta'e wannuma kamirrattu ilma namaa waan ta'eef dogongoruu mala wanti dogongoro yoo jiraate natti himaan asirreeffadhaa isin jedha hordoftoota kiyya anuma jiru irrattu wanta kana zulaa wanta kana dogongorteerta kana sirreessinaan jedha warroonni namoonni hedduun gatii jettan gatii takka osoo himin bira darbee hin jiru hinima isin dhageeffadhaame viidiyoo isin jedha obsaan dhageeffadhaame biyaansi obsaa yoo dhageeffattan malee hin dhageettan waan ta'eef gatii isaa himuun afaan takka yookiin lama sadii isa kana ammoo yoo obsaan dhageeffattan malee mee akkamiin dhagahuu dandeetta waa akka suuraa kana isin mul'achuu danda'a akkana isin jedha hordoftoota kiyya dogongora yoo qabaadhe nasirreeffadhaa isin jedha kottaa gara majlisa lammaffaatti hojjumaan adeerbinu tokkoffaa kana finneerra gatii isaa isin himeeran dagatinaashi 100,000 kuma isin jedhee jira lachuyyuu akkaataan inni itti dalagame akkaataa tokko diizaayiniin tokko gatiileen tokko akkuma isin argitan kana soofaa akkana bareedu kana kararii inni irraa dalagame kararii silvarii fi kireemii fi bunni wal keessa dalagame akkasuma warqaamaaleen keessa makamee jira haalaan bareeda haalaan namatti tola keessumayyuu akkana isa bareechise ka warqaamaa kanaa fi karariin walirraa akkatti deemu argitanii baay'ee warraa deema hedduu jaaladhe jira akkasuma meeshaan ati dalagdu hunduu maashaallah wanta gaariidha waan bareedaadha zulaa siin boonna yeroo kamiyyuu si'uyyuu baga rabbi nu kenne namoonni jettanii na dinqisiifattanii namoonni meeshaa qulqullina kiyyaa irratti yeroo hedduu irra deddeebitanii dubbattanii namoonni boota guddaa fi akkasuma kabajaa guddaa naaf qabdanii anaa olitti rabbisnaa jaalatu wallahi isin kabajaa isin jaaladha yeroo kamuu taanaan meeshaan isin dalagu meeshaa qulqulluu fi meeshaa kwaalitii akka ta'u inshallah rabbiin haa gargaaru isin irraa kana eeggamu keessan dubbisuu qofa yeroo kamuu akkuma isin na amantanii akkuma isin abdinarraa keettanii akkuma isin na jaalatanii narraan dhuftan san anillee isin gammachiisuudhaaf akkasuma qalbii keessan isin cabe isin qabbaneessuudhaaf abdii isinarra keettan milkeessuudhaaf yeroo hunda tattaafadhee ka'ee jira isin jedha hordoftoota kiyya isinillee ammallee na jajjabeessuu fi na cinaa dhaabachuu akkuma ittuma fufaa isin jechuu barbaadu akkuma isin argitan kana hordoftoota kiyya meeshaa kiyya akkuma isin argitan kana hordoftoota kiyya meeshaa qulqullina qabuu fi meeshaa bareedaadha inni kun soofaan kun soofaa makaanii wal fakkaataa isin jedhee jira nam 11 teessisaa beektiraasiin isaallee akkuma isin argitan kana jirti baay'ee bareedduudha jechuudha hedduu namatti tolti meeshaa qulqullina qabuu fi meeshaa bareedaa ta'e jechuudha nam 11 teessisaa kaanuma wal fakkaataadha akkasuma teebilii isaa warri jettan teebilii isaa of birrii keessaniin irra bitattanii teebilii yoo barbaadan kan mukaa kanallee yoo ta'e kan carqii isa fakkaatullee yoo ta'e garuu birrii keessaniin irra bitattanii isin jedha hordoftoota kiyya soofaa keenyatti yoo deebine soofaan akkana fakkaata jechuudha maashaallah hedduu bareedaadha hedduu namatti tola baay'ee jaalatti jirti obboleettiin teennallee akkana fakkaata isin jedha viidiyoo kaawwanillee kattaanullee isin foraaba isinillee viidiyoo keenya akka sirriitti ilaalamu firiyooti keessaniif share gochuudhaan warroonni maatiin naaf hin taane subscribe gochuun akka maatiin naaf taatan kabajaan isin gaafadha isin jedha hordoftoota kiyya meeshaa akkana babbareedu fi meeshaa quality meeshaa originalii akkana kana eessa arganna jettanii warroonni gaafii isinitti ta'e yaaddoo isinitti ta'e zulaa teessan biratti ni argattu isin jedha eessa jiraata warri jettan ani shashamanii jiraadha haa ta'u malee garuu boota isin barbaadanii fi naannawa isin barbaadan guutuu isiniif keessa akkasuma waa'ee makiinaa kanallee rabbiin waa laaffisu sababa naftaan dhabameef makiinaa meeshaa ijoollee akkatti fe'uu dhabee baay'ee rakkisaa jira warroonni meeshaan biraa qabdanii baay'ee rakkina guddaa keessa jira jechuudha makiinaan hin argamu baay'ee ulfaataa rabbiin waa laaffisu lubbuu nam tokkootiin bahanii galuun baay'ee ulfaatee jira waan gammaa dhaggeeffataniif galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti